لفنا مرة دفني غافر ريفرندمي جان دبين أكملت كجرت أما سومالي مميتش منستيراتين قبيدي فما غافر دجاني ويجا وقوانا منك سومالتي موتم ما خنا الرفاية دمين جرا بر غندوتا قد أفر للبتنيتي هيرا ميركنايفي سيقل هررجي لطاتنا غوتو برددتن هندق أبتني بالك أبتني چناسن قبتني مويالك قبتني سنغبرا نانو إساني مسومني كنا سيقل والقود تنجرن الدول باسو تنجرن مي سومالين وسوم موتم مانا كنا تهوف ندفا في كنا سيقل أكمي موتم ما خنا ردول تكيا دمتا غيري خردولو قبسي مالي سيخدو آجرو بقى چاجرو بقى آجرو أجيفا ماجرو جملة رشنا ماجرو خردولو قبسي مالي سومالين جلبا رشنا ماجرو نانو إساني مسومني أكغاري دي مجر لفا غرتي حواشي قد جئي غرتي أبوتين إساني لفا خاني بوننيتي سيقل أمشي ديتي في ماما فارالال قال لي أنا شيطان تجاسم بوننيتي وان إساني أمتا إساني إجارني أصونين أويسين باية بازني سيقل بروبوزالا قبيساني شيطان تجفدني شيطان تجفر ما في جرايج ممال دبدي سومالين أرنو ماتو سومالين كان والالتيتي موتو ما أرموتي أرمو بيجبول جهي هيا بدو أرمو مال الرافية دم إفي في الرافية دم جرتيج أمنك أرمياتنا جراني جلان والشرو جراني بالين ولدو جراني هررجين ولدو جراني إتشينغ مسين غرتي هررجين لتاتنا السيناني إتديمو جراني هواشي قديسن سوتا وزون قوة تكردو خافنه بوناني فرد جاجرا أرمو يو قوة تكبيتا تاركا فودن أرمو مالي نياد دافو مراجو جرا أما غرتنا رمايا وان قدو جرا غافان اندين قد بريك نيوز جي غباسو جوين الرا غباسي غرتني أنغو يلا مدرون غباسي يعني هرمايا تو مجرا نمني خينيا ترغا مجرا جيتين غباسي غافسن كادرين نجل دوتي مسوم الرجرا بيتركشو أرومو غرتي من الرديغو خريدري جاني من إلما أبا إلمان كوراني من الرديغو سيقل اوكي قدو أرومو ركنا مالي مال كان الراركت كان مو سومالين نجالا بيتي جوغن توني سومالين وسوان كان كيسا شيطان تيچار كان قبانه قال لي أبا غدا فينجو خنا هاتي ساتي خري أبا غدا فرنقلو خيفينجو هاتي ساتي خري دا أبا قفا ورمو سيقل وان ميكسي قبا مالي أنغو تنكنن نبيتي فيبين ورمو قلقلتي أبدان أنغو كنن غافة دي انقدا قدران جوارتو قم تروفين نما أبارو تري والقيق أبو خرد دابيتي دردوا دوفين نما أباري طياران أدام الديبي الرئيسة قبه دبتو ورتيت لفتي أورمو كچرمتو لفتي أورمو أكتا نما بيروتاتي دردوا خيستا ايد دبتيج يقول دردوا خيستا ايد دبتيج سنيفو أمني خينيا دوغو غورتاني خانا سومالي فان نغوري مارين نغوري سومالين أورمو نجيبتي نفتنيا چالا سومالي أورمو جيب تنا 100% يمبي الرلال أبان غدا ساني منستير تيچي ساني أبان غندا ساني بريزدانتي ساني أمني ساني توكما داني لفا أورمو چرچو أورمو بوكسو أورمو هيوم سرتي سرتي بر إسان دران أبي دران أبچو ترون غافا عبد الله سيادة تمويادة لكي بران إفيفو أمتا خنا بلي سوفين دفه أمتا خنا چچب سوفين دفه
je'ee inni himeef booda barnuti Oromoo seenessi dura dhaabbanne saati edaan nu caalaa Oromoo jibbitaa jedhaniiti Abiyyi wajji dhaabbachuu eegalanii jechuudha. Eega galeef booda yaa ummata keenya dammaqaa rabbi sodaadha. Dammaqaa Diradawa buqqifattee deemtiin osoo malee no. Jijjiga buqqifattee deemtiin no. Arra ajandaa sii ta'uu qaba. No. Ajandaan arraa sheeyxaanticha gartee akka Soomaleen jecha kana jettee si arrabsitu biyyatee irra teesse. Soomalee miti soori. Ergamtoonni isaa akka achirra ta'anii maqaa Soomaleetiin si arrabsan. Akka Amaarri Finfinnee keessa dhaabbatee gaafa isin irrichachi gootan gaallaa dhufee as keessatti gartee irricha godhe haxiratti aarsinee ajaa as keessaa baafna jee Amaarri girgiraa asirra naqatee yaa'u ture. Kana hunda ka godhe deeninnatii isaati. Kasi arrabsiisiise, kasi xiqqeesse wasaqa kanaa jechuudha. Arra osoo Diradawaan ta Oromooti yee lallabuu fedhee eenyu isa gaafa ta Oromoo turtee jee bara turte arra teetii miti jechuu bara ni turte malee mee Amaaranyaa sanirra deebii dhageeffadhu. Diradawaan ta Oromoo turtee jee arra garuu tasaaniitii miti jechuudha. Hay barreefu si mataa kanaa ol bakkiif qabatan qaama keetirraan jiru. Muummicha ministeeraatii ol sigale namni ati biyya san keessatti aangoo qaba jettee waatti himattu hin jiru. Mee waan takkaan isinii himu. Dubbii Baalee tanaan isinii himu. Gaafa Baalee gaafa maddi walaabuu Boorana Bahaa jala galuu deemtu manguddoon filamtee waan Shimallis godhe seetee qaalicha sheeyxaana kana waajjira bira dhayxe biraanuu juulaatiin bira nu geessi jedhanii. Anaa godhu jiraa dhiisaa jee. Ati garuu kana arrabsitu eenyu Shimallis miskiinticha. Nyaatee quufee farsoo isaa dhugee dhuufuu yaasu kana wadala kana ati arrabsita siigal. Amma dheengadda ummata riiraa guutuu buqqiseeti. Caccabsee wadala isaa kanatti ergee sareen isaa ture eega nama caccabsitee ummata Baalee kabajamaa san buqqiftee lafee hayyoota tachitti awwaalamte hunda Arabaa gurguranii eega ummanni buqqa'ee waraanaan bakka biroo kute ol deebi'ee ummata Baalee ummata bosona san eege asiin nuun ga'e maaliif hayyoon isaa galma geesseef akka waan ummata sanii nama yaade akka nama seenaa Baalee nama beeku akka gartee ifii keessaa harkan qabne waan kana namni biroo raawwate inni quban qabu. Baramma meelaa laarra guddaan nama warra jalaa kanaan rakkoo qaba malee inni misooma godhu jira asiin jaa. Inni gartee saroota isaa kana sitti ergee eega saroonni kun si daamma cambooda dhufeeti. Sii fi fuuciisu kan amala fajaa qaba namichi fajaa waan jaanii jira biyya teenyatti fajaa jaama. Waan tokko si kutateeti godhee si afuufa bakka si kutate tan amma deebi'ee si kutata. Akka ati dammayxeef irraan dhoorkine godhee si afuufa si fajaa jedhani. Inni maal godha saroota kana si qaceelche saroonni kun milishaa fi poolisa raayyaa ittisaa kajaamu kana raayyaa hirrisa biyyaa kaniin anjuu kana kanaan eega si caccabsee si godaansisee si buqqisee biyya biroo si geesse si bo'anaacha. Amma ummata Baalee bosona kana isaanii nuun eege galataa isaanii mala manguddoon beeke nuun buqqisin jettee bira dhaytee manguddoo nama 200 olii hidhaanidhaa jira beeke. Dhimma kanaaf. Ta Diradawaatii tanuma. Diradawaan ta Oromoo turte already inni filima biroo qopheessee jira. Sigale. Mee gaafumaan isin gaafadhe tana takkitti gaafadha. Qaallittiin diriyaa ummata Diradawaa arrabsite funyaan qabanii Diradawaa fidanii dhiifama gaafachiisan namicha achi dhaa'ee Oromoo arrabse ammallee hoteela san keessa bashannanu jira. Maaliif heeratti hin dhiyeessine maaliif hin qabne? Sigale. Maaliif hin qabne if gaafadhu? Sigale.
namni keenya gartee hogii waa gootan dammaqinaan waa godhu qabdanii jechuudha. Waa godhu qabdanii jechuudha. Osoo isaan keessaa harkan qabaanne hoggis qabanii heeradhiisa. Itoophiyaa keessatti waan takka jala mureetiin siima. Namni ummata waliin buusu kabajaa qaba aangoo harkata. Kaayyoota Oromoo xiqqeessu arrabsu kabaja qaba aangoo harkata jechuudha. Kana gaya lallabu hidhata akka taayyee kanatti. Warra nagaya lallabu hunda hidhaan hidhanii. Warra maaliif kun ta'e si galee hunda hidhaan hidhanii. Si galee hidhaan hidhanii. Qeeroo meeqaa hidhaa jira saba Dirredawaan ta'e Oromooti jechuudha. Miciyyoon dheengadda faarsee bulaan Dirredawaa gabbahee arrabse. Intalti faarsee bulaan Dirredawaa sun gabbahee arrabse. Dirredawaan lafa afran qalloo qofa jettee bar. Kan namichi sharmaarkeen arrabse. Sharmuutitti maarree jee arrabse sun. Dirredawaan lafa afran qalloo jetteeti dubbattee jechuudha. Akkasitti arrabsamtee xiqqaatti yoo Dirredawaan tun lafa Oromooti jette Kadiir Jowaar irra duulu jirta. Dhimma Oromoo dura dhaabbachuu jirta. Maaltu waan Dirredawaa isin galche? Abiyyi dura dhaabbachuu jirta siin jedha. Yoommoo Oromoo arrabsite hoteela sii hireessanii. Yoo Oromoo xiqqeessite siree sii hireessanii. Nyaata kee qophii akka ati fiyyaannetti nyaata jettee akka ati rakkannetti nyaata hunda sii ajajanii. Enjoy gootee bashannanaa shaayii ta'e dhugaa buna dhugaa si gale akkasitti gale Oromoo arrabsita. Dabarsi miciyyoo lakkuu garaa qabdu nasiyaa ziyaatte jaamtu ichi keessa duute. Kadiraan Jowaar kan isin Kadiir jettaniin an Kadiraan jaani Kadiraan tun ichuma jirti. Haga ammaa lafa miciyyoon sun irra duute Soomalee qabattee jirti. Maaliif gumuma miciyyoo tanaan baasin? Erga miciyyoon sun duute booda Maamma Faaraa fi Amashi deerafaniin beekan. Jara ijaaraniiti gartee waa qophii guddoo as deemu jira. Namichi gartee Oromoo lafarraa dhabamsiisuuf qaallichi sheexaanni maqaa Abiyyi baafatee dhufe kun Oromoon eegana deeggaruu tur diddaniin xaragaa jeesan